Akkas ilaallaa barnoonni keenya har'aan tanaa tafsiira suuraa Leeyliiti. Suuraan Leeylii suuraa Makkaati. Makka buutee Makka haasoyti. Ayaanni siidhaa 21, akkasuma jechoonni siidhaa 71, qubeen siidhaa 320, tartiibni isiidhaa meeqa jenne dubbannee ma dura? Meeqaffaa jenne? Isiin eega suuraa tamiitii buufamtee ijaanuu ni garte jechuudha. Haa taatu saniifuu amma gaa mee oggu takka osoo tafsiiratti hin seenne karoorri yookiin wanni suuraan tun wallaanuu dhufte yookiin nama qajeelchuu dhufte maali jennee yoo laalle, Quraana Rabbi kana jechuun yoo ma'anaa isaa beekanii gallaalan akkummaan inni itti barreeffamee fi akki inni itti jiru kun gorsaaf namaaf gayaa jedhan. Amma suuraa tana keessatti suuraan tun wanni irraa haasoytu hujii ilma namaa irraa haasoyti. Hujii ilma namaa irraa haasoytee bakka lamatti daqootti. Bakka ilmi namaa itti galus bakka lamatti daqootti. Hojiin ilma namaa hamtuu fi gaarii jiraa jette. Bakki namni itti addaan bahus jannataa fi ibiddaa jettee dubbatti. Achi boodaanoo addunyaa tanarratti hoo namni hojii lama qabaa jette. Hojii lamaan sanirratti garii laaftuu isaaf laaffifama, kaan jabduu isaaf laaffifamaa jetti. Achi boodaan ammoo namni ibidda kana seenu nama akkamii dubbatteeti, garuu xumura suuraadhaatti maal jee? Seenaa Abii Bakriitiin gollabuu san keessatti wanni Rabbiin fedhe jedhan akka baddetti yoo atummaan dhiifte malee ni hin tolche, yoo jette illee ni tolti, toobbaan ni qeebalamti jechuudha agarsiisuudhaaf jedhan. Ibiddaas ni seenan jee dubbatee, jabduufiin isa laaffisa jee dubbatee, booddee suuraadhaa yoggaanii fi saniin irraa xumuru namuma silaa akkana je'ee ashqaa je'ee si fasaa haasa'u jiru kanaahuu yoo deebi'e seedaa ni tolti jechuu barsiisuu keessa jira jedhan. Saniifuu asumaan haalaan lomma nuti. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Walleyli idaa yaghsha. Walleyli, halkaniin kakadhe. Halkan kana hoggaa jangaa afaanii yoggaa jan waan laafaa fakkaata. Ammoo yerooniif isa kana laaltee sumaa guyyaas dhaabbatee bakka fedhe harku achi laalee harkuu danda'u dukkana tana hoggaaniif fidee dandeettii Rabbiin nama agarsiisa. Waan dandeettii garsiisaa malee Rabbii waan hundaan hin kakatu. Idaa yaghshaa, yoggaa inni dukkana haguuge san. Yoggaa inni dukkanaawe san halkan saniin kakadhe. Wannahaari, guyyaanis kakadhe. Idaa tajallaa, yoggaa inni ol fuudhame saniin kakadhe. Akkana jechuun hoo maal isa? Rabbiin bara hoggaaniif akkana jiru tan ammaa wanni inni irra kakatee booda deebisuu taa'uu fi wanni kun waan addaati jedhan. Halkanii fi guyyaa wal bira qabne yoo laalle halkan kamaaliiti? Akka ganda keenyatti illee hin baannu, akka Rabbiin dubbatutti halkan ka hirriibaati, karaa haadhaati jechuudha. Haya, akhiraan hoo ganda maaliiti? Ati alaa kullaal fedhu raa taate, fedhu waan fedhe taati, ganda dalagaatii miti. Ganda itti taa'ani malee. Guyyaan hoo ka maaliiti? Ka dalagaadhaati. Addunyaan hoo ta maali? Ta dalagaadhaati. Waa lamaan walii fakkeessu jira laala amma Rabbiin faalla faallaadha jechuudha. Halkan keessatti raahaa godhan. Akhiraa asitti dalaginaan keessa raahaa godhan. Guyyaa keessatti dalagatan, addunyaas keessatti dalagatan. Fakkii meeqaa keessa jira jedha. Wamaa khalaqa dhakara wal unthaa. Rabbii yookiin isa jechuu dandeenya, dhiiraa fi dhalaa uumeen kakadhe. Dhiiraa fi dhalaa uumee yoggaa jiru kanallee waan gosa gosaa dubbate. Dhiiraa fi dhalaan waan gosa takkaatee miti. Dandeettii Rabbii irra waan qajeelchu keessa ilmi namaa tokko yoo ka'ee waan takka facaase, shanyummaan inni facaase tu waa lama ta'uu hin dandeessu. Yoo ka'ee boqqolloo facaase, qamadiin ni baate jinaadha. Hin baatu kaa. Rabbiin bara akkanuma facaasee ilma namaa jee kun dhalaa ta'e, kun dhiira ta'a. Ajaa'iba dandeettii isaati yan kunis. Inna saayakum la shattaa ni kakatee bara amma Rabbiin. Akka bar nuti masila wallaahi wabillaahi jennee wanni sun akkanaa fi akkana jennu sanitti Rabbiinis kakatee, halkan kanaan kakadhe hoggaa inni dukkanaa'e, guyyaan kakadhe hoggaa inni ol fuudhamee ife san. Rabbii dhiiraa fi dhalaa dila tana uumeen kakadhe, wallaahi dalagaan teeysan adda adda jaaban Rabbii wal dhabaadha je, takkaa miti je, gosa gosa namoota. Dalagaan namaa akkuma hojiin namaa wal dhabdu gaarii fi gaaruma keessatti illee wal dhabdi. Ammoo kan Rabbiin amma si baanu maali, hamtuu fi gaarii keessa baana. Dalagaan teeysan wal dhabdi je, adda adda je. Dalagaan namaa adda adda yooniif taate hamtuudhaa fi gaarii keessatti jennee fassarree jirra. Akkasuma jenna mallee duuba adda addaan tun akkamii akka qalbiin namaa hin jenneef, faammaa man aaxaa wattaqaa. Deebisaa hundaa'u quraanni gaa'ifumaaf qabatee dhufaani. Fa'ammaa man aaxaa, ammoo namtichaan horii isaa kenne, wattaqaa, waan Rabbiin haraam godhe ka eeggate. Wanni Rabbiin haraam godhe gaa namni gaa hoggaa qaru beeke nama ollaadhaa yookiin kabiraa tokkoon fassaruun sirriidhaa miti. Ifuma irratti as deebisee wanni Rabbiin haraam godhe ta'een itti jiru maalii jee ilaaluu qaba malee, warra ollaa naman salaanne faadhaan fassaruun sirrii miti. Ichi ilaalanii abaleefa baanaa miti, na baana jedhanii fudhatan malee. Fa'ammaa man aaxaa, ammoo namni horii isaa kenne, wattaqaa, waan Rabbiin haraam godhe ka eeggate, wasaddaqa, ka dhugoomse, bilhusnaa, jannata akhiraa san ka dhugoomse, yookiin hoo wasaddaqa, ka dhugoomse, bilhusnaa, tirfii Rabbiin nama kenneef kennu san ka dhugoomse jennee fassarullee ni dandeenya jedha. Dhuma dhageesse malee kan akka tabin bilhusnaa, jannata akhiraa san ka dhugoomse, fasanuyassiruhu, waliidha nuti isa qopheessina yookiin isa laaffifna, lilyusraa, dalagaa laaftuudhaaf yookiin dalagaa warra jannataatiif jechuu dandeenya. Amma gaa kana keessatti galata kana bichaan nu gammachiisuu hin qabu. Maal dubbatee Rabbiin galata kana dubbate jennee ilaaluu qabna. Wanni Rabbiin dubbate, fa'ammaa man aaxaa, qabeenya isaa kennuun iimaana irraa taakka, wattaqaa, waan Rabbiin haraam godhe ka eeggate, wasaddaqa, ka dhugoomse, bilhusnaa, jannata akhiraa san ka dhugoomse, fasanuyassiruhu lilyusra. Kana barbaadde taanaan woomenne si dubbate tana godhuudha malee, yaa Rabbi na godhi, yaa Rabbi na godhi mi dubbiin kanuma godhi je barbaannaan. Haya, lashattaa jedheefuu adda addaa sanirraa takka dubbate. Wa'ammaa man bakila, ammoo namtichaan bakiilomee doynoomee horii isaa ka dhoorkate jechuudha. Wastaghnaa, addunyuma qabu tanaan akhira irraa ka duroome. Horiin kiyya kunuu na baasa waaji'u yoo fedhe waan fedhellee je'eetuma horii isaa kana ka gara Rabbii xiqqollee achiin kennin duroome jedhama. Fedhoo afaaniin dubbata, fedhuun dubbatin. Wakadhaba, ka kijibsiise, bilhusnaa, jannata akhiraa san ka kijibsiise, jannanni hin jiru je'ee yookiin hoo tirfiin hin jirtu je'ee nama kenneef. Akkuma kun gaafa kaan Rabbiin ayata quraanaa buusee, man zalladhii yuqridu Allaha qardan hasanan fayudaa'ifuhu lahu Rabbiin jennaan, yahudichichi bahee koflee, yaa waan ajaa'ibaatiin dhage, Rabbii mama bargaarraan tana miskiineeti eenyu maal liqiina kenne jee gaafatu jiraa jee gaanni sun boonaan kijibsiisu irraa tirfii jennee fassaruu kanaarra nu qayyalche jedha. Wakazzaba, ka kijibsiise, bilhusnaa, tirfii nama kennameef argamtu san ka kijibsiise, fasanuyassiruhu, ganaadha nuti isa laaffifnaa bari yookaan isa qopheessina. Maaliif? Lil'usraa, jabduudhaaf ganaadha isa qopheessina. Jabduun maali? Dalagaa booda ibidda isa geessitu jechuu dandeessa. Yookaan hoo kasaaraa garagaraa dura labbaa galchinaa, wanni inni qabu hundinuu wama kasaaraa dalaydi jechuu dandeenya. Duuba qabeenyi homaa namaan godhu. Wamaa yuqnii ija taasee tanaaf dachii adda addaaf deema. Wamaa yuqnii, waan deebisu. Anhu jechuun nama akkasii sanirraa isarraa hoggaa jennu gaa namaa kaboodaa kana baanna. Maaluhu, horiin isaa sun bari isarraa hin deebisu. Yoggaa tam izaa taradda. Yoggaa inni ibidda keessa kombolu san horiin isaa kun waa takkallee isarraa deebisuu hin danda'u. Horiin isaa maaliif horii asii tanatti dubbata? Kareebuu sanitti horii isaa isaaf waa godhe jechuun dubbanne, kana hoo maaliif dubbate jennaan, kareefuudhaa san horii isaa fayyade jechuudha dubbate. Maaliif? Faammaa man aaxaa wattaqaa, man aaxaan horii isaati, wasaddaqa bilhusnaa jee, fasanu yassiru lilyusraa jee, qabeenyi isaa kana si kennate fayyade jee. Kana hoo qabeenya isaa ni dhorkate jeeti, qabeenyi isaa ka dhorkate sun maal ta'eef duuba? Waa takka illee hin taaneef, ibidduma jalaa baasuu dadhabee waa takka hin finneefi jechuuf dubbate. Inna calaynaa jamma. Amma gaa Rabbiin as keessatti lil'usraa yoggaanii fiju cinqii dubbate. Addunyaa irratti taatu, akhiratti taatu. Yusraa hoggaa jiru laafinti dubbate. Addunyaa irratti taatu, akhiratti taatu. Eega akkana taate sababni itti namni akkana tahe meeqa jedhe. Sababuma takkaa barisiin. Kaan wahuma Rabbiin itti qajeelchi fudhate, kaan numan fudhatin. Waan takkitti sanoo eenyuu qaba? Anaa qaba jaabar. Inna aleynaa jala. Inna aleynaa nurratti haadha jedhe. Alhudaa jechuun karaa qajeelloo namaaf ibsuun nurratti haadha jedhe. Karaa qajeelloo ibsina malee ganaa abbaadha jedhe. Quraana akkuma kanaa buufne kaaniifis buufne jaabar Rabbiin. Wa inna lanaa jemmaas tanafaa beekiyaa gandii irraa islaaminaa hoggaa jedhan salaatumaa fi hajjii fi soomanatti fixee taa'uudha jira. Sirriidhaa miti. Wa inna lanaa jaabar Rabbiin nuuf tahaadha teenya ja. Lal aakhiraa aakhiraadhaa fi wal uulaa addunyaanis. Aakhiraan tun maaliif aakhiraa jaamte? Addunyaan hoo maaliif uulaa jaamte? Wanni jaamteef kamturra namatti asaanaadha laalla. Kan namni keessa jiraatu maali? Addunyaadha. Eega akkas taate addunyaati irraa asi. Aakhiraanoo addunyaa tana duuba, tanaaf aakhiraa jaamte. Edaanuu karaan Rabbi ittiin gayan ka iimaana leellisu salaata, soomana, ibaadaan hundinii fi diinagdee fi misoomaa fi kun hundinuu kanuma Rabbiiti. Rabbii wanni akkana juuf maalimma? Wanni teenya juuf karaa qaceelloodhaa keenya nuun namaa bayyanse jedhe. Hayi karaa akhiraa fi addunyaan dalagatan illee nuun namaaf bayyanse jedhe. Eega akkana taatee namtichaan akhiraan dalaga jee karaa keenya dhiisee karaa biraa barbaadee shirkii faa dalagees kasaare, dogoggore. Akkasumatti namni addunyaan barbaade jee waan Rabbiin haraam godhetti seenee ta Rabbiin dhorkaadha jee naggadachuu eegalees karaa badee dogoggoree jedhe. Fa'andartukum ani isiniin dinniina, isiniin sodaachisa. Ittichin deebinaa jedha. Waatu bakka tana jira jaabar. Naaran taladdaa ibidda bilbiltuu taate. Ibidda bilbiltuu taate hoggaanii fi jugaa. Oowwi ibiddaatii fi jabeenyi isaa yoggaan beekamu yerooniif inni diimatee bilbilli keessa jiru sani. Yooni bilbilli keessaa gad deebi'e xiqqoo ibiddi waa gaariin qabu malee irra wayyaadha. Ammoo kasalli diimatee keessi isaa bobayu sun nama sodaachisa. Tanaaf Rabbiin laalamma ilma namaa kanaa qalbii jabaata jee barfa andartukum rabbumaa jaabar yaaboo isiniin dinniina jedha, isiniin sodaachisaa taa'a jedha. Naaran taladdaa ibidda bilbiltuu taate san, ibidda bilbiltuu taate san jedhe. Laa yaslaaha muminni kan rifanne jeemmaas laa yaslaaha ibidda san zalaalamiif waan seenu, zalaalamiif waan seenu keessatti hin dawwamu jennee fassarra. Sababni isaa maali? Sababni akkana jennuuf nama ibidda san seenee keessaa bahuu jira. Dilaawaa warra toohidaa faa toohida ni qaba, dilii biraa dalagee dilii hanga dalage saniif gubatee keessaa baha. Eega akkas taate laa yaslaaha jechuun kun hin seenu jechuudhaa miti. Seeninsa zalaalam hin seenu jechuudha. Maaliif seeninsa zalaalam yerooniif jenne kana gariin kanumaa hun seennees ni jira. Kan warra tooyidaa ta'ee dilii gubatuuf hin qabne ibidduma sanuun dhaqu. Kaanoo seenee keessaa baha. Eega akkas taate laa yaslaahan hundaa'u haa qabatu seeninsa zalaalam hin seenu. Ibidda keessatti hin dawwamu. Illa lashqaa hongawaa yooniif taate malee. Yerooniif gaa ibidda keessatti hin dawwamu jiru kana yoo warra duraa ta'uun nama gammachiifte malee ibidda kana silaa daqiiqaa 10f illee nama naquun hin bareeddu. Daqiiqaa takkaafuu yoo qomuma kan kee kana tokko ibidda kana keessa kaa isin jenummaan gamta akka jabaatti. Eebar amma namni gariin nama hedduu dhageenyaa beeke namni waa hedduudha haasa'a. Yoonii fi warra duraatii wajjin seenuu baadhellee jedhe namni tokko. Abadan garuu ibidda keessatti zalaalam hin ta'u maal irraa gootan jedhe. Itti haasofnaan gandi wayiis ni fufuudha fakkaatti, wayiis numa haataa gandi itti haasa'u wallee walitti qabanii. Jannatuma akkam seena kun qabrii nuu qotamtuu fufuun jennaan hawaasa kitaaban beektu jeen. Yoonii fiin warra duraatii wajji seenuu baadhellee ibidda keessa zalaalam hin ta'u jedhe. Ibidda keessa zalaalam hin ta'uun nama gammachiisuu hin qabdu. Ibidda kana laaluu qabda laat dura. Silaa qaama kee kanarraa qubni tokkichaan kun daqiiqaa takka bichaadhaaf fedhinnaa teetii yoo haa dogoggoraan tuquu odoon hin taane keessa kaa'anii keessa taa'anii sanuu barka dirqii kunfaan osoo sin tuqne yoo si guba dura hoggaa dirqiin itti chisoo fanfaa akka dogoggoraa kanallee miti daqiiqaa takkaafillee keessa taa'u namtoo eega akkas taate waan gamna nama ofarraa if eeguun barbaachisaadha. Alladhii kaddaba jennii sun eenyu jee ashqaan sun asitti xiqqoo nama wayyeessuu deema. Alladhii kaddaba inni sunuu barka ergoolee kijibsiise. Rabbiin isin erge hin jiru aangoo barbaadaa dhuftan iftoolummaa teessani je'ee ka jalaa didee kijibsiise. Watawallaa imaanarraa ka garagale ammaas. Ka imaana kanatti hin dhiyaatin jedhe. Wasayujannabuhaa nama gammachiisa gaamma kun. Wasayujannabuhaa jedhe ganaadha ibidda kanarraa fageeffamu ta'a. Ibidda kanatti hin dhihaatu jedhe. Alatqaa namni rabbii isaa sodaatu ibidda kanatti hin dhihaatu. Seedaanuu rabbi sodaachuun ibidda jalallee naga nama baafti. Rabbi sodaachuu hoggaaniif jedha waan rabbiin haraam godhe eeggattee ta rabbiin halaal godhe dalaguudha. Eega akkana taate amma gaa ayaanni kun ni gabaabsa malee bakka biraatti guyyaanii fi oowwi namaa dachee keessa hookaan sirraa bahu bokkutee kaan hanga jilbaa dhaabbata. Kaan hanga akkuma dalagaa namni maasiyaa walirra qabu kaan liqimsee keessa dhaabbatu aduun taakkuu takka gad dhihaattu ibiddi jaannamasi qaanqee akka fooqiitiin nama darbattu cinqii akkanan namni ilmoon haadharraa dheessitu haati ilmoorraa dheessitu لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Guyyaa san jarri san hirrifatan je warri gaarii duraan dalagan san warreen gaarii qaban san ka rabbii sodaatan san rifaatuun guddoon san illeen isaan hin geessu je kasamiin nama gubbarra ciccittee dachiin nama ilaa jettu san rabbiin guddaa murtiif dirree keessa dhaabbatu san sodaan takka illeen isaanitti hin geessu. Watatalaqaahumul malaa'ika maleekaan isaan afaan baateeti aboo kootta hirrifatina nuutu asirratti illee isin tiise har'allee isin bira jirra jettee simannaadhaan osoo yaa'ii takka hin dhageenye dirree keessa dabarsan jedha. Wayi waa tolee nama rabbiin carraa akkasii mute carraa akkasii rabbiin haa kennu. Alladhii yuutii carraa akkasii kana bara aamin jettee baramma carraa akkasii argachuu ni feetaa jaa barammaas rabbiin wallaahi ajaa'iba quraan nama. Alladhii yuutii atqaan sun eenyu jettee bara akkati kadhachaan oolleef akkana jaa. Alladhii yuutii inniin sun ka kennu. Maalahu horii isaa ka kennu. Yatazakkaa xaharatu barbaaduudhaaf jecha haana harkaniifii miti qabeenya qaba arja haanaan jaaniifii miti. Akkuma dirii tana jalaa rabbiin na baasu akkuma nabiin sallallahu alaihi wasallam sadaqaan tun dilii namarraa dhaamsiti jedha akka bishaan ibidda dhaamsutti saniif jecha ka kennate je horii isaa wamaa li ahadin jammas nama kennuuf kana hoo jabar wamaa li ahadin haala nama tokkolleef hin ta'iniin kan irra sadaqatu kana ba'an indahu isa biratti min ni'matin galanni tujzaa galata galfamtu galanni namni isa biraa qabaatee galata namaa galchuudha jecha kan dalayne waan kennatu kana fuuluma rabbii barbaaduudhaaf jecha diluma isaarraa akka rabbiin isa qulqulleessuuf jecha ka kennatu sanii jedhe maaliif jecha dalage duuba illa ibtighaa'a barbaaduudhaaf jecha malee kan dalagin san jaa yookaan inni ni dalage barbaaduudhaaf jecha dalage rabbihi a'laa fuulli rabbii isaa ka gararreedhaatti toluu barbaaduudhaaf jecha dalage fuulli rabbii namatti toluun gaa sirraa qeebaluun gandi gaa laaftuu rajjuutuun laaftuu sitti hin fakkaatin sirraa haa qeebalu jechuun bar fuulli rabbii san wanni ati kennatte san ta akka nabiin sunnaa nabii khattamtee ikhlaasa qabaatti jechuudha. Sirraa haa qeebalu hoggaa jennu dubbii laaftuudhaa miti. Hayi fuula rabbii barbaaduun tun faayidaa ni qabdi. Fuula rabbii harkachuun faayidaa maalii qabdi? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka biraatti warreen gaarii dalagan gaarii san isaanii kennuu fi jannataa fi ziyaadaa jiraafi jedha. Dabalataa jiraafi jedha. Dabalanni san maali? Dabalanni san bar fuula rabbii yeroo ifati barbaaddee rabbiif jecha dalayde fuula rabbii san arkuudha. Fuula rabbii arkuun gaa amma fakkeenyaaf mee yoo namuma jabaa biitii tun qabdu bulchaa biyyaa jechuu dandeessa dhibbaa feetellee jechuu dandeessa. Namni kun harkaadhaaf akkatti dharra'u hin garree silaa fuula isaa dura footoo waliin ka'a bar namni horii guyyimaan gadi xiqqaa isaa harketti nama silaa xiqqoo ayyaatu footoo waliin ka'a. Daanyota hoggaaniif ka addunyaa kanaa akkasii fuula Rabbii arguun sanfaan bar isaanii bar nyaata jannataa quufee kayoo subhaanallaa jee midhaan bira dhufan. Alhamdulillah yoo jee biraa ka'an. Ka cinqii takka hin garre, ka azaanni hin dhageenye, ka sagaraan hin jirre, yaabboleessa ka horuu dhagaan hin jirre. Isaanii san bar Rabbiin itti lallabee aboo bargaa waan tanarra caalu isin kennuu jaani jemmallee. Waan tanarra caalu isin kennuu. Hayi waan tanarra caalu jira jecha gandi tattaa'e hin jirtu wanni tanarra caalu wanni akka tanaa hin jirtu inumaa. Barni jirti maali san? Fuula kiyya kana gartanii amma booda kan inni isirratti hin dallanne isinirraa jaalachuudha jaale. Warra Rabbi irraa jaalate Rabbi nu haa taasisu. Wala sawfa yardaa jaa bara ammaas. Wala sawfa yardaa. Inni ganaadha jaalatuudha taa'e. Galata hojii isaa. Ayaanni kun gaa akkuma beekamu akka suuraan nuuf odeessitetti akka ammarraa haasofne kana ta'a. Namtichuma yatazakkaa kana Abii Bakrii jechuutti dhiiftee akkanumatti oofta. Ammoo inni eenyu keessa bu'ee ilaalla. Eenyu keessa bu'ee hoggaa ilaallu Abii Bakrii keessa bu'e. Abii Bakrii gaafa Bilaal Habashaan obboleessa isaatii miti galata tokko biraan qabu gabrammaas bilisallee miti. Isa akkasii ha qixaaxamoo namni hedduun amanne waan taateef qabeenyi waan nabi biraan argamneef nabi ijumaan laalee waa taruufiis hin danda'u numa booyu kana Abii Bakri laalee firraatti dhaqee gabroota akka Bilaal kana nama jaha yookaan saddeetii ol bitee jira kitaabni seenaa hoggaa haasa'u achii ol bitee jira. Dalagaan inni dalage tun Rabbiin ragaa ba'eef egaa if goggodhaa yookaan hoo akkanuma zannii jaalala namaa agarsiisuudhaaf jecha namni silaa abaleen numa jabaadha numa jedha. Garuu ta Rabbiin jettuun hedduu nama gammachiifti. Samii gubbaa buusee barga Abi Bakrii kana yaaboo galata galchuuf dalage seetanii jaaban Rabbiin. Namni tokkolleen galata biraan qabu barje fuula Rabbii barbaaduudhaaf jecha dalage. Wallaahi Abii Bakriin kun gana jaalachuu taa jaabar isaa hojjeessaa. Yoggaa Rabbiin akkana siin jee gaati wallaahi hedduu takka nama gammachiisa. Warra Rabbi irraa jaalate Rabbiin haa godhu. Wanni namni dalagu ijoollee teenya dhuguma sanitti nuti faan yeroo ammaa keessatti dargaggeessaa Dargaggeessi yooniif quraana Rabbiitiin if totto'ate malee yoo gandi maasiyaa sadi dalage saddeettam dalaguu danda'a inni guyyaa kanatti. Xixiqqaachuu fi kun beeki wanni haasawan hin jirtu. Takkallumaa hoo Rabbi irraa naa fageessu jedhanii kadhatanii lubbuu fi irra jajjabaachuudha. Warra Rabbiin asitti illee firraa gammachiisee achitti illee firraa gammachiise Rabbi nu haa godhu. Sifa Rabbiin suuraa tana keessatti namni Rabbi sodaate ni arkata. Tana arkata jannata keessatti akkanaa jiraa fi jee tana hundaafu Rabbi nu haa kennu. Sifa inni hamtuudha jee warra irraa fagaate Rabbi nu haa godhu. Insha Allah tafsiirri keenya gaa har'aa Quraanumaa walirra hin bareenne malee silaa irra bareedduu tartiiba yookiin qajeelfama suuraa jiruu namaa keessan namaa kennitu jechuu ni dandeenya. Asumarra raawwannaa ta dhuftuun haga walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.